arrabsanii waan na godhanii qabanii daabboon isaanii gurraachanii dheengadda gadi ba'e tokko daabboo miicamee hin beeknedha. Wii isgoo warra daabboo ergu dhoote arrabsuu danda'u gadi yaali waan na gootu qabdu daabboo dhugaa ijoollee mana madaamii daabboonni gaddaa gurraacha. Daabboonni gaddaa gurraacha. ijoollee mana madaamii Miyuutiin irraa godhi rabbii fedhiti. Lakki miyuutiin irraa godhi daabboonni gadda ba'e tokko gurraacha ma daabboo tokko garree turre torbee kana keessa kan gadi ba'e tokko kasala cinii fakkaata jechuudha. Maal ta'a ofirraa dhixxan? Maal ta'a saamunaadhaan ofirraa dhixxan? Saamunaadhaan. Miyuutii godhi siin jedhee haasaan jira miyuutii godhi. Haasaan jira miyuutii godhi. Daabboodheen gadda maammeen gadi baase ma daabbichi daabboodha. Daabbichi daabboodhaan maammeen gadi baase jechuudha. Daabboon kun daabboo keenyadha garuu. Ani hin beeku warra Naajeeriyaa natti fakkaata. Kanaafiyyuu miicaa rakkoon qabu miicaa ishee miicaa xuruutti miicaa. Xuruu godhaati miicaa. Yoo gadi baasuuf kaatellee kaameraatti miicaa maasaa gabbaasa. Maaliif namni nutti kolfa waan ta'eef jechuudha. Namni nutti kolfa la sinitti mee akkasi. Innaa yaada dhumaa maal qabdati? Omaayyuu hin qabu dhugaa. Iddoo nagaa nuu buli. Tolee galatoome. Jabesh. Ashee. Baalagee daabboo kee dhiqadhu siin jedhe malee waan baalagee jedhu siin hin jenne dubbushee seeraan daabboonni kamuu barbaada. Miidiyaa irratti kan maammeen gadda gadi baase amma daabboon fakkaatu bara kasala caakkaa fakkaata nan beeka. Afrikaa guutuun daabboon isaa gurraacha rakkoon qabu garuu miicamuudhaa qaba qulqullaa'uu qaba si garee isaan sitti maara malee akka inni baalagee ta'e amma akkuma itti beektu barsiitti maan jira si gorsaan jira baalagee itti naarrabsitti koomentii jiratti jechuudha akka itti dhiqattuun sitti mi'an. Kun immoo hamaan qabu. Dhiqaddaa ijoolleen mana madaamii dhiqaddaa. Rakkoon qabu dhiqaddaa daabboo miicaa sirriitti miicaa. Yooma erguuf faatan illee jechuudha jaarsaaf miicaa. Rakkoon qabu miicaa. Baga nagaan dhufte sanyii. Sanyiin kee lafarraa haba duduudi si yaaduchuu Mikaa'eliin si yaaduchuu kanatti mana kanatti ol galte duuddooti maal sagaxeedhaan. Harkuun kan koomentii arrabsoo naa dubbisu jira. Koomentii arrabsoo daabboo dhiqadhaa naannoo manni naa arrabsutti fedhati yaada daabboo keessanii kan daabboleen gadda maammeen gadhiisa gurraachadhaan siniin jedhe. Bakka daabboleen gadda gurraacha miicaa rabbiif jedhaati miicaa. Daabbicha miicaa rabbiif jedhaati daabbicha miicaa kanaaf daabboo miicaa. Daabboo maammeen gadi baasee gadda amma daabboodha. Jazbaa foolootuun godhin dhufte sagaxee nana kottu. Udduun kun akkasii dhaqee gaafa taa'amu istoofira lama kuma bishee qabe jira. Daabbicha illee nu argeera giiftii tokko immoo kan qubaan deemsisan tokko jira dubartoonni maal taatanii ijoo tokko immoo kan qubaan taptab gootan tokko. Quba keessa gashanii qorqorrootti kaanii. Wayyoo qubaan deemuutti kaanii taamirii jira dubartoonni. Kiyyaara mana madaamii keessa hin jiru kiyyaaratti godha kiyyaara wayii jazarii. Kiyyaarri mana madaamii. Jazariin hin jiru kaarotiin hin jiru mana madaamii keessa kiyyaarri hin jiru maal taatanii qubaan qorqortu. Infekshiniin garaagaraa baakteeriyaan garaagaraa harka keessan irraati gara hudduu keessanitti darba bara. Kaansariin achumaan dhufa bara. Isgoo ishee. Sirrii miti. Amma wayin qeensa keessan illee seeraan hin qorattu qeensa keessan sara infekshinii adda addaa jira. Dhaxxanii fuchii keessan keessa quba keessan fiingerii gaafa gootan sana sirrii miti. Dhugaa nama hawwi uumamni itti daabboo keenyaa mee kan dhokatee mataa'uudhaan kan ifatti bahu miti uumamni itti daabboo keenyaa akkamittiin daabboon kun bareeda abbaa manaa konaa ilaali kaafadhu jedhanii daabboo gargar qabanii abbaa manaatti asii achi arganii gaafati daabboo kanatti argite inni taa'ee si eeggachuudha daabboo kana laalaa kana jaan argaan isaallee namatti hin tolle qinxiriin keessan jechuudha. Danuu bareedina isaati. Kasala fakkaata bareedina dheengadda maammeen tokko gadi baatee. Dheengaddaa sun giiftii kun maqaaf qulqulleessiteetti fakkaata. Irri isaamee nama shawaa girfii kan irratti battanii fakkaata. Anchi dhagaa xaaxarii hin jira miti nama irratti battanii fakkaata. Saree dubartii ta'uu koora ta'uu dhiira ta'e. Duddan daaqoo yeroo luqqa'uun beekta miti duddan daaqoo gaafa luqqa'u. Akkana fakkaata. Ani isa miti hawwi. Eewudha kan kaameraa hudduu jalatti qabee waraabaa. Ofii waraabbatu immoo eenyutu waraabaa? Kaameraa hudduu jala gashanii. Banatanii ta'anii yoo seerumaan daabboo waraabadhanii itti qabu himmaa. Kan amma daabboo ilaalanii illee itti namatti hin tolle jaan argaansa daabboo makooti nan beeka garuu jaan argaansa namatti hin tolu qaniittan siyaasa diimii caala. Kanaammoo dubartiin nan qabannedha. Isaan faanti si'a lama qeeyyaru malee sijjammar qaamni saalaa dubartii foolii hin qaba. Dhangala'aan keessaa ba'uu jira qaamni saalaa dubartii akka inni laafuuf jecha dhangala'aan sin keessaa ba'uu jira.
Kanaafiyyuu qaamni saala dubartii guyyaatti si'a sadii saamunaadhaan miicamu taanaan isa fincaan naqxanii bishaan itti naqxanii gadi baatan sana maleeti bara. Foolii hin qaba paantiin si'a lama qeeyyaramuu qaba deebi'ee immoo paantii babal'aa uffachuu qabdani paantii xibbaabiin uffatiina. Paantii saayizii keessanii olii uffatu. Anaa paantiin kan kooti miidiyaa miidhaa garuu laarjiin uffadhaan. Ati immoo kan keessi layyuu argaa oolle miti miidiyaa irratti kan keen dhokataa atoon agarsiista iyyuudha giifti koo. Ati nutti agarsiisaa turte kan mana keessa uffattu kan galgala uffattu kan keessi argineera. Itti agarsiisee nan dadhabee odeessee nan dadhabee namni dhaqee hin jiru. Amma amma bakkaatu mennuma nuti daabboo keenya waraabnee lakkasitti dhiqadhaa lakkasitti keessaatti bishaan naqaa seeraan miicaa innaare kana bichinnuu hafe. Tiktookii irratti yoo gadhiise tiktookiin waarniingii natti laatee tiktookiin nama jalaa guba. Akkamittiin inni itti agarsiisa kun waan namatti agarsiifamu iyyuu miti. Dammoo fiiltariin naqee sararaan taa'u bar daabboorraan taa'u shedhee fiiltariin maal akka ta'e hin beekon. Ishedheerraan taa'u fiiltarii hin baqata fiiltariin ofiisaatii wayyi namicha kana dhufee baqatee biyya sana Jaallatu. Ati footoo dubartoonni daabboo keessan ni qaddaa bobaa keessan ni qaddaa. Dubartiin koomee ishee sirriitti miicine dubartiin koomee ishee miicine daabboon ishee ina ja'a jedhama. Dubartiin koomee ishee sirriitti ismuuzii yookaan immoo koomentii jala fiigdee immoo kan si arrabsu ishee. Kana jala fiigee si arrabsu dubartiin ni qannee dabaa ijoos. Namaan isa ganamaan kaatee galgalaatti kun uffatan qayyaranne ishee taa'ee afaan banaaf kan dafqi ishee yoona reetti kan jedhe kana jaa'udha. Siyaas xalla madaamiin waan meeqa dandeesse bar. Waan meeqa dandeesse madaamiin dhugaa rabbi. Waan meeqa dandeesse. Waan meeqa dandeesse madaamiin. Hafuudha dhiqadhaa rakkoon qabu bishaanii hojii walitti hin bu'inaa dhiqadhaa. Baay'eettee yoo mana isheetii ariite seerati ishee gaafata. Birrii ishee kaffalti. Ishee bukkeen raftu macheem qofaa raftu. Maal amma bishaan mana madaamii keessaa bishaan guutu amma teessanii daabboo keessan kan seeraa miiccachuu isin hin gubu garuu gan isin hin gubu. Akkamitti isin hin gubu isiniin gaafa xuriidhaan teessan gubadhaa malee. Barbareessin ichoodhaan namni carraa ta'eeti. Barbareessin ichoodhaan ikkoo rabbiin gaafan kadhadha jechuudha hawwi. Manuma sarraatanyaan jirtu nan gashii jedheen kakadhe bara. Manuma sarraatanyaan jirtu nan gashii tokko qulqullina isheen eeggattu lama oduun ishee muka mukeedha madaamee ijoo walitti sinatti. Oduun ishee muka hidhu haasofte jechuudha. Oduun ishee muka yaati immoo dubartii iddoo rafte kaatee kan shaayee dhuddee burcuqqoo siree irratti darbattee waan dubartii meeqan beekaa ofii godhan. Dhiittee galagashiti bara iddoo teessutti dhiittee galagashiti. Dirqamaaf safuu qodaa mana madaamii kee hafuun anti dirqamaaf safuu. Dirqamaaf safuu of dhiquu garuu hin beektu. Foonaadha of dhiquu hin beektu. Sarraatanyaan foolii qabu naan jetti madaamiin. Sarraatanyaan foolii qabu naan jetti bakka maqaa waamtee laabaluun foolii qaba naan jetti na. Natti himti bakka. Kanaafan sarraatanyaan barbaadu naan jetti. Yoo daabboo keessan sirriitti hin dhiqattanii qulqulleessu ta'eeti yoo waraabdanii ergitaniif rakkoo hin qabu. Geen isa gurraacha kana kan fuula Keeniyaa yookaan maal Naajeriyaa. Fuula Naajeriyaa fakkaata. hin ergina. Fuula Naajeriyaa. Dammoo kan daabboo sun Abeefan. Hawwii keenya. Hawwii haadha manaa nagaadhamni. Nagaa koodha. Dhagaa nagaa taatan maal garuu nama guddaa turte namas jaalladhu turte maal isin waan akkanaa sooftan ijoollee. Baganaasee dhiqadhaa daabboo keessan hidheenaasee miidiyaatti Silaan dhiqatu daabboo kee dhiqadhaa deengabbaasee haasee gabdaa qabe afaan kee daabboo kee dhiqadhaa deengabbaasee haasee gadhee manna gaafa laatu na jaallatti na jibbite manna gootaana ana manna dabalta manna baakina dabalta manna dabalta daabboo kee dhiqadhaa waan akkanaa naasayina. mataan galaganii fooloo alaabaa amma samiti yeroo miidiyaatti baatee Foloo barbaanne kana giifti foloo birriin bitachuu barbaanne. fooloo birriidhaan bitamuu jalqaba Arrabsuun dandeessama. Arrabsi rakkoo hin qabu qabe garuu. afaan kee qabe Ituu afaan kee ijoollee isuma baatanii daabboo kee na isin jabeessuma akkan keessa. daabboo kee Foloo tajaajilu sabaanii daabboo isaa ajaa'u Kan keessanidha daabboon koo. Ittiin Garuu jechuudha min tuqinaa ijoollee maaliifi isuma kan keessanidha kan qabe afaan isuma kee kan gadhee keessanii. qabe afaan kee ni miiceera Siyaasii arrabsuun gadhee dundee toftortu bayi fattu gadi bayi qoshaashaa
of dandayaase tortortitti of dandeessinaa softu. of dandayaase Warri daabboon keessana jahu dhuftanii na arrabsanii dhaqaa of dhiqadda. dandayaasa Viidiyoo kan waraabee ergu isin fuulli maal namaa abbaa hundaa keessanii immoo na tokko gootu. fuulli namaa Inna hundaa tokko bakka qaamni daabboo saalaa qaba namaa garuu hundaa nanni tokko qadda. Nanni qadda rabbii fagalatu nanni qadda galgala paantituun uffatiin irra fa'anii. hawwi qaamni Paantiin saalaa uffatu dubartii galgala. tokko bal'aan jira tokko xiphaaphiin jira Yaa tokko kan inna ilkaan qabu jira tokko immoo kan ilkaan caccabsee kan ilkaan hin qabne kan ilkaan buuqqifate baay'eetu jira amma kun tokko lakki gurraachinni bakka isaas kan dhiiga fixate bareedinni iyyuu jira. isaas gargar Kan dhiiga fixate iyyuu baay'ee. gargar Daa maaliif gargari gaafatta? eessaa tokko ta'a Jazbaa. tokko kan Siin jaalladha ture siin tokko jibbe. ta'a tokko miti Qulqullina kee eeggadhu jedhee yoo tina jibbite tokko maal miti abbaa keenaa dabaltaanaaf sagaxee. Maal naa dabalta? Qulqullina kee eeggadhuun siin jedhe bakka. Interviyuu godhi. Alamitu. alamitu alamitu niitii miyuuti irraa kaasee haasa'e Awi. Ana sin barbaanne qoy awwiifi sana ana siyaasa. haasa'e maal barbaadde suma haasa'e waan haasoftuu barbaadde Awi. si dhagaarti haasa'e dirqamas galagaluu Intala qabdi sana haasa'e afaan gasi garagalchite afaan si garagalchite gadisitti miyuutii irra jirtaawwi nuti Daabboo maal keessa warri beektan inni qannee dhuftanii nutti naasayina. Daabboo kee Dunfaniidha dhiqadhu siin malee jedhan. dhugaa wal arrabsu hin Yaa. jedhina nun dibbirtii olti baanisa afaan sitti fincaartette siinii sareen Eenyudha Maandeellaadha? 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 Afincooftu Arrabsitu rakkoon qabu arrabsitu isheen addunyaa kodha qalladaatti isheen rakkoon qabu rakkoon qabu. nuun Inni afaniidha malee Maandeellaatti dhugaa haalu sitti tokko hin fakkatina jiru. Mana kana keessa yoo dhuftee na arrabsaa ooltan itti naaru katta dheen golfara isheen arrabsitu rakkoon qabu baganaa arrabsitu baganaa arrabsitu. Interviyuu godhi meerii dubartiin inni qatti immoo inni qattu waayee daabboorraa interviyuu goota. Interviyuu goota waayee meerii daabboorraa. meeroon Wayye. rafaartaa Lakkee. maaliidha waayee daabborootti yaada qabda daabboo kee kana miicatta moo akkam sinnaa miicaa akkan jedhe Sinna gorsamoo. Qarqaree Allaadit si koo gorsaati daabboo kee kana miicu sana daabboo ajaa'ibaatti deemta sana maaliif sin gorsuun irriitti miici yoo miicatu ta'e meeroon miicita. Anke miicita. Habiibti anke miicita. kan keenya miicine dhufne sin gorsaarra daabboo gurraacha Maanna gorsita. Maanna gorsitaani. Maali nama har'aalatti yaayyuu na gorsita moo of beekaanu tokko gorsarra gaddeebee. Maanna gorsita. Okay, miicata na miicadhe Maasitti fakkaadha. Yeroo na ilaaltu. maalitti si beekaran fuula kee argaan jira malee fagaara keen si argaara Fagaara gosa kam arguu barbaadde sira miriixaa. isa bareedaa isa gana ashawaa girfiin qabne isa gurraacha dheen gaddaa si abbaasan Gadoof qabaa maal tokkos akkas hin go'a miriixaa kee daabboo kee miicadhu maal akkas ta'atu dubarri ollaayanii irra ufte zagaxee. sagatee niitiin maraatte Maal akkas taatu? Sin haadha maamani yeroon kun miicadheen Iyya madaamitu xash ishee godhee jira. Iyya madaamitu xash ishee godhee jira sii galee. Warra ni qannee. maraatte dubartiin miicata ta'e yan tokkotti himna meeroon miicadhu yoo miicatu ta'e miica nama Iyya madaamitu xash ishee godhee jira. Iyya Naamani madaamitu daabboon isaa xash gurraacha ishee godhee jira. fakkaata Kanaaf kan daabboo yeroo dhiqattee hin beektu miici. kanaaf fedhe. irra Daabboo isaa ishee dhiqattee hin dhiqattee beektu. dhiisna Kanaaf fedhe kan isheen dhufte iyyitu. Dhiqadhu daabboo kee. Dhiqadhu daabboo kee sirriitti dhiqadhu maal afaan kee banta tolbaaf. Reediin ji'aan Maal sitti afaan kee dhufa. banta. Dhangala'aa adda addaa jira Sagaxee. qaamni dubartii keessa miici. Sagaxittee kana jechuudha. Warri Jazba. daabboo miicatanii miicadhaa. Eh. Miicadhaa sirriitti. Warri dhuftan Afaan as taasisanii keessan iyyitanii warra ni qanneedha bara. Warra ni qanneedha warra as teessanii iyyitan. Inni qattanii kanaafidha kan isin as teessanii Daabboo iyyitan. gurraacha wanta Waan fuula na gochuu namaatiin baane kan miidiyaatti baasanii madura daabboo hundaa tokko akkasii jettu eessaa tokko ta'e tokko miti. Urjii. Urji. Intalaa dubbadhu irra faarta. Niitii dubbadhu. Inta macheef sirriitti. Inta macheef. Sagaleen keen jiru. Duutu. Qabrii keessaa kun haasaarti keesse. Qabriitti si haa geessanii.
Maal dubartoonni gaafa waa'ee daabboo haasaan hin jaallatu wey daabbilaa koomentii jedhamee akkasatti ol qabaaranii daabboo isaaniitti nama dubbatu hin jaallatanii dhiiratti akka kana yeroo kennan kun dubbatanii maaf rakkasatti laattu dhiiratti maaf akka kana mi'eessatanii laattan gaafatti laattan dhiirattis maaf gatii isaa waliin kaastan gaafa garuu waa'ee qulqullinni isaatii haasaan